Kana namni salaanni asriidhaa isa dabre jeelaal ergamaan alayhi salaatu wassalaam fakkaannamaa wutira ahlahu wa maalahu, akka nama warra isaatii fi maatii isaatii fi qabeenya isaa hunda dhabeeti je. Kun nama kasaare jechuun bar duwwaa deebi'e. Saniifuu Rabbiin asriidhaan kakatee je'angaa. Innal insaana, ilmi namaa kuni, lafii khusrin jechuun hongoo keessa jira. Duwwaadha bakka ilmi namaa jechuudha. Harka duwwaa galee jira. Eenyu malee? Khusri jechuun amma kasaaraa hoggaa jennu hir'ina si deemu, duwwaa, harka duwwaa galuudha bakka guyyaa qiyaamaa. Ibaadaan ati hojjete taasitti aanaa harkaniif hojjette hundichitti zeeroo si harka ta'u, yookiin ibaadaa dhabdee harka qullaa dhayxee ibidda jahannami kutuu sani gaa kasaaraan guddoon sani. Illa allaziina aamanuu jee Rabbiin keessaa baase immoo warreen amanan malee. Saniifuu insaana san umuumumatti yoo dhiifne garagallee jara kana keessaa baafne jechuudha. Warra kiraayii wanto sifa sadeen afran kana qabu malee jechuuf deema Rabbiini. Illa allaziina aamanuu jechuun warra Rabbitti amananii wa amilu saalihaati, toltuu hojjetan malee. Iimaanni dura dabruu qaba galaa toltuun teessee fuudhamuudhaaf. Watawaasaw bil haqqi jechuun warra dhugaa jirtu walii dhaaman malee, da'waa godhanii jechuudha. Watawaasaw bis sabri, warra obsa walii dhaaman malee jechuu. Obsuun kun namni obsa hin qabne waa meeqa dhaba jechuudha. Namni obsa qabu immoo waa hedduu argachuu dandaya. Obsi bakka guddaa waan qabuuf, obsa hoggaa jenne balaa si buute qofa irratti obsuu miti jaan. Obsi bakka afuri qoodama. Obsa hoggaaniif jenne lubbuu ta'ee hamtuurraa qabuuni islaamma. Sabrun anil maasiyati jechuun maasiyaa dilii hojjetuurraa lubbuu ta'e sana qabdee dhaabuunis obsa jaama. Tokko immoo sabrun ala xaa'ati, ibaaduma Rabbii irratti obsuu jechuudha. Salaatuma shanan irratti tiifachuu danda'u, Quraana Rabbii qara'uu irratti tiifachuu danda'u, akkasuma ilmii baratuu irratti tiifachuu dandeenyaan kunis obsaa. Tokko immoo sabrun alal musiibati, balaa si buutu irratti obsuudha jechuudha. Bakka eeywa balaa si buutu, nuti immoo ta baay'ee nama keenya bira beekamtu tana, balaa si buutu san Rabbumaan na fide jettee, anumaa badii qaba, tanumaan na dhufte jettee obsitee fudhachuu dandayuudha. Kaniifuu obsi immoo innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaab jedhaa Rabbiini. Warri obsan mindaa isaanii lakkoofsa malee galata galfama waan ta'eef bakka guddaa qaba wanni kun, wooma walii dhaamuu qabanidha. Amma edaa namni yoo isii amane amaneetuma yoo taa'e sirrii miti. Amanee toltuu hojjechuu qaba. Imaanni bichaan yoo toltuun bira hin jiraatin imaana dhugaan ta'u jechuudha. Toltuu mataa fiitii hojjete yoo taa'e maas hin taane daawaa godhuu qaba. Man ra'a minkum munkaran falyughayyiruu biyadihi, ergamaa alayhi salaatu. Kuni responsibility ergamaan nama hundarra kaa'e. Namni isinirraa munkara arke harka isaatiin haa deebisu yoo humna tanaa qabaate, yookiin kaan ammoo arraba isaatiin dubbatee haa deebisu, yoo humna tanaatis hin qabaatin qalbiin haa jibbuu je. Hanqasni takka jiraachuu qabdiidha. Amma imaana dubbanne, toltuu hojjechuu dubbanne lama, akkasuma maatis dhugaa jirtu walii dhaamuu, haqa jiru amantii isliminnaa walitti himuu sadii, akkasuma obsa amantuma tanarrattuu obsaan malee hin ta'ani. Kanaa wajjiin afuri. Nama sifa afran tana qabu malee hundinuu kasaaraa keessa jira. Jannata seenuuf ulaagaaleen afran tun jiraachuu qabdiidha. Suuraan walafii tun bichaa odoo buute ilma namaatiif ni geessi jeejan Imaamu Shaafi'iin rahimahullahu ta'ala, Rabbi isaa rahmataa haa godhu. Wanni barbaachisu hundi as keessa jirti, dhaabadhu guma gaayi. Namni amanee toltuu hojjennaan achi booda wanni baratu maali? Toltuun tun maal fa'a? Akkamitti amananiidha malee dhuguma isummaan tun bichaanuu odoo taate, tanuma qofa Quraanni samii bu'e odoo kana qofa ta'eewu lakafatuum jeejaan ilma namaatiif ni geessi dhuguma.